warbachu tokkofa isfalti injiru biyya hagana gahu kan nimgees biyya urguddoon hagana gahu tan rabbi sunaa pistaan umrii nama gaafse karaa kana guutuu deemte dhufta kawoof jette as getta asib yaadame wallahi lazim isfalti yoo kan guddate achirraan dhufee baaleen ol seenee achiin dhufee roobirraa goob achiin dhumati achiin gadiin dhaqa gaarfaa achirraan hin dhaqa soofumar dhumati hagasuma maal jechuu baale hagana indalagaa itooki maantale indalagaa hin jiru banne an uumumarratti har'a garaa wannoo san keessa deeme yeroo jalqabaatiif karaa saannatee fi bidii wannoo keessa dhufe saannate paarkii saannatee fi harannaa gulluq riraan faa keessa rira keessa bahee dhufee yeroo jalqabaatiif har'a riraan keessa bahee wallahi billahi uumama rabbiin bareeche lafa san a'uudhu billahi bareeddi gurbaa bareeddi lafti sun bani aadam deemaa daawwadha oromiyaa wallahi deemaa daawwadha oromiyaa keessa deemaa daawwadha keessaayyuu garaa riraa san deemaa daawwadha saannati riraan gaara sanniin jechuu bakkee san haga harannaa bulluqitti keessa deemtanii silaa daawwattanii bareeda bani aadam an takkaan agarree awurooppaallee akkasii bareedduu agarree dhugaa dubbachuuf Siizarlaandi baloo yeroo jalqabaatiif dhaqee har'a kun yeroo jalqabaatiif keessa bahee bareeduma akkas rabbiin oromiyaallee badhaase keessaayyuu baalee badhaase wallahi billahi hanqinni xiqqoo jiru ispaaltiin achi keessa jiraachuu dhabu waan hagas bareedu waan hagas gahusan osoo qabeenya hagas gahu qabdu oromiyaan ispaaltii dhabuun lafti sun paarkiin hagas gahu sun isinii galee ispaaltii dhabuu dhabuun garaa nama nyaata barbachuuf gaarri akkana makararraa sana argatu san gaarri sun akkanuma laalee abeet ispaaltii buhooree amraan jedhan Siizarlaandi fakkaattii miidhachirraa gad laaltu lafa san warabban itti yaada tullu diimtu karaa san itti yaada dhugaa arbachuuf ispaaltii fuula lukkuun geenne takkaftanii ummata shawwadinaati yoo oftan seeraan hafaa baalee keessa gadi qabaati warabbal kaaba wallahi billahi bar uumamnummaan biyyituun qabdu barta ajaa'ibati bar santuna ajaa'ibaa ittiin fayyadam irraan fayyadam namni oromoon irraan fayyadam ittillee hin fayyadam namni akka fayyadallee hin goone sinii galee osoo addunyaa fi duniyaan hagana gartu oromiyaan kun qabdu osoo paarkii minni lafa kana hagana gahu qabu waan uumamni bichaa namni akkana barfazzazee hafaa bar feekii miti harkun waan rabbi uume soofumarii yoo argitan achiin dirree kanaa osoo inni deemtan asiin saannatee riraa yoo dheetan asiin harannaa bulluqfaa harannaa foorest yoo dheetan paarkii diinshoo yoo deemtan asaa amee baala keessa bakka meeqa jira jahamoo torba jira bira bakki daawwatan qofa yoo xiqqaa miti lakkaanii hin fixani duumni osoo inni kun marti jiru itti fayyadamuu dhabuun biyyee abbaa akka hin qabne nama agarsiisa dhugaa dubachuuf hin dalagamne ammas wanni dalagame akkuma jiru garuu wanni hin dalagamin ammoo irra hedduudha rakkoon karaa baala keessa jiru waa hedduu waa xiqqaa miti wallahi rakkoo karaa laa hawla wala quwwata maal abboo madda walaa kun amma lafa seenaa lafa goototaa jirra garuu ispaaltiin qabu karaan kun sheeme wallahi tiyaada lafa gootaa kun siyaasaa miti hirdinna jiruu fi